Ashama harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenya. Kun ETV Afaan Oromooti. ETV'n Afaan Oromoo marii isaa kan guyyaa har'aatiin dhimma odeeffannoo sobaa daddabarsuu fi dhiibbaa inni waliin jireenya uummataa akkasumas biyya hanga irratti kan mari'annu ta'a. Marii kanaaf keessummoota lama as of biraa qaba. Keessummoota keenya wajjin wal barree kallattiidhumaan gara marii keenyaa deemna. Mariisisaa kan isin wajjin turu ammoo ana Haayiluu Miidhagsaati. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana turaan afeeraa keenya. Hayyee keessummoota keenya waamicha keenya kabajanii asitti argamu keessaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Mee maqaa keessaniin walhaa barruuti gara marii keenyatti deemna. Baay'ee gaariidha isin galatooma nu affeeruudhaa fi maqaan kan koo Gazaalee Abbaa Firaan jedhama ogeessa diinagdee fi barsiisaa amantaati. Hayyee mee isinis? Isheenis affeeramuu kootiif galata guddaan qaba. Biruukaa Gabbaban jedhama. Nama sooshaal miidiyaa irratti waa'uma siyaasaa kana barreessaa fi xiinxaluudha. Hayyee baay'ee gaariidha. Dhimmi keenya as dhimma kanaan kan wal qabatudha. Waa'ee odeeffannoo sobaa daddabarsuu kun rakkoo biyya keenyaa qofa osoo hin taane rakkoo biyyoota addunyaa kana maraati yeroo ammaa kana ta'ee mul'ataa kan jiruuti. Mee dhiibbaa inni geessisu darbuun dura mee hiikuma isaarraa kanarraa haa kaanuti. Odeeffannoo sobaa jechuun maal jechuudha? Maaliif daddabarfama? Kaayyoo akkamiitiif daddabarfama? Isa kanarraa haa kaanu. Ishi galatooma. Egaa barri amma keessa jirru bara teekinooloojiin sadarkaa guddaarra ga'e akka ta'een beekama. Teekinooloojiin immoo wantoota gaariis wantoota badaas fidee kan dhufuu danda'udha. Ispeeshaali immoo wanni hundi akka itti fayyadama keenya irratti hundaa waan ta'eef wantuma gaarii tokkoyyuu wantuma parpazii gaarii tokkoof hojjetame tokkoyyuu akka itti fayyadamu wanta san badaa godhee mul'isuu danda'a. Parpazii badaadhaafis akka oolu gochuu danda'a jechuudha. Sooshaal miidiyaan pilaatfoormichi kun yogguma uumamu rakkoo namni jiruuf jireenya isaa keessatti fageenyarraan infoormeeshinii yookaan immoo odeeffannoo iddoo garaagaraatirraa bakkuma inni jirutti addunyaa wal qabsiisee akka inni harka isaatitti akka isaa galchuuf pilaatfoormii uumamedha. Namni Afrikaa keessa jiru, Awurooppaa keessa wanta jiru, Ameerikaa keessa wanta jiru, wanta immoo Afrikaa keessa jiru gara addunyaa hundatti akka wal ga'ee namni interconnected akka ta'u fi odeeffannoowwan garaagaraa akka argatu, well informed akka ta'u, beekumsaan akka of ijaaru kana kanaafidha parpaziin inni uumame. Garuu namni immoo kanumaaf fayyadama jechuu miti. Amma rakkoolee sooshaal miidiyaan kun yookaan immoo marsariitii inni jennu kun uume keessaa tokko kaayyoo sooshaal miidiyaan kun itti uumameen alatti fayyadamanii kaayyoo isaatiin ala kaayyoo dhuunfaatiif kaayyoon sun immoo kaayyoo badiinsaa, kaayyoo rakkoo, wal shakkuu waan akkasii kana fake news waan akkasii kana maqaballeessii waan akkana kana itti fayyadamuudhaafis pilaatfoormiin kun wanta kana haalli itti hambisuun qabu. Wanta pilaatfoormiin kun akka rakkootti qabu keessaa wanumatti ati achirratti fe'uu barbaadde fe'uu dandeessa. Poost gochuu barbaadde poost gochuu dandeessa. Filter godhee kana dhiisaa kana godhinaa kana godhaa wanni jedhu hin jiru. Namni immoo waan sooshaal miidiyaa irratti interconnected waan ta'eef namni bahaadhiyaa kaabaa kibba jiru waan achirratti barreeffame, waan achirratti haasa'ama, waan achirratti dubbatamu hunda hin argaa hin dhagaa. Namni waa arguu fi namni waa dhaga'u immoo akkuma namaatitti garaagarummaa qabaatus waan argu san amanuu danda'a, paarshaalii amanuu danda'a, fulii amanuu danda'a. Wanta tokko immoo amanee fudhate jechuun isaan bitamaa yaada san hin bitaa yaada waan akkanaa godhaa waan hanjedhu soo ta'e immoo raawwachuudhaaf qophii ta'a jechuudha. Sooshaal miidiyaan waan gaarii isaatu caala addunyaadhaaf rakkoo inni hiikeetu caala jiruuf jireenya ilma namaa baay'ee salphisee jira. Waan guddaa isaatu caala negatiif saayidiin isaa immoo rakkoo isaa immoo akka fayyadama keenyarraan kan ka'e malee baay'ee salf sooshaal miidiyaan rakkoo hin qabu. Akka itti fayyadamnutu akka rakkoo nutti fidu akka numarratti ba'aa ta'u kan godhus akka fayyadama keenyadha. Naannee garuu sooshaal miidiyaan jiruuf jireenya ilma namaa salphisuu irratti gahee hammana hin jedhamne qaba jechuudha. Hayyee mee obbo gara obbo Gazaaleetti deebi'aati.
dhimmi oduu sobaa daddabarsuu kun miidiyaa hawaasaa kana gubbatti baay'inaan kan faffaca'aa oolu. Nam beekaa miidiyaan hawaasaa kun qunnamtii dhalli namaa qabu nama tokkoof tokko gidduutti ta'uu danda'a, tokkoof hedduu gidduutti ta'uu danda'a. Kun dhalli namaa yaada isaa akka haala salphaa ta'een daddabarfatuu fi waa haala miijaa uumeera jedhee yaada. Garuu ijoon marii keenya kanarraa waa'ee oduu sobaa daddabarsuu kana waan ta'eef maaliif namni yookaan qaamni tokko oduu sobaa daddabarsuu fi akkamitti yaala kaayyoon isaa maalidha kanarraa mee wanti irratti dabalta yoo jiraate. Baay'ee gaariidha. Akkuma ammaa ka'e addunyaan har'a keessa jiru globalizationin waan hundaa salphisee ganda tokko kan godheedha. Teknooloojiin fooyya'uu irraa kan ka'e wanni baay'een aksesiinsaa itti fayyadamni isaa salphaadha. Garuu karaa gaariitti itti fayyadamte bakka gaarii si geessa waan silaa ulfaatu baay'ee salphisuu danda'a. Yoo karaa isaa malee itti fayyadamte immoo impaaktiin isaa miidhaan inni qaqqabsiisus akkasuma distraactionidha. Waan guddaadha. Waa'ee miidhaan qaqqabsiisu parpaziin isaas maal gaafeeti jettee fi oduun sobaa kun jalqabuma ka'umsarraa false news, fake news wanni jedhamu jira. False newsiin oduu dogongoraati. Fake newsiin immoo kan purposely xiyyeeffatame waan tokko rukutuudhaaf, waan tokko miidhuudhaaf, bu'aa ofii immoo galmaan gahachuudhaaf kan irratti hojjetamudha. Fake newsiin yookiin oduun sobaa gadhiifamu bu'aa mataa isaa qaba namoota gadhiisaniif, garee tokkoof bu'aa mataa isaa qaba, garee kaaniif immoo miidhama guddaa qaqqabsiisuu danda'a. Kana keessatti olaalte fakkeenyaaf misinformation, disinformation, malinformation kan nu jejjennu kun as keessatti waan baay'ee bal'isuun hin danda'amu. Misinformation namni tokko dogongoraan oduun tokko kaayyoo tokko galmaaf ga'uuf gadhiifama. Yeroo inni gadhiifame namni kaan dhugaa see babal'isa. Babal'atee dhiibbaa guddaa kan qaqqabsiisudha. Namni babal'isu kun garguddaan isaa hin beeku. Kaayyoo waan isaa hin beeku. Inni lammaffaa isa baay'ee miidhaa fi dangerous kan ta'e disinformation. Beekaa kan irratti hojjetamee fi beekaa ka'umsi isaa maal fakkaata, walakkaatti maal fakkaata, goolamni isaa maal fakkaata jettee yoo xiinxaltes kanatti beekuu dandeessu. Kan namni hundi immoo beekuu hin dandeenye disinformation kan nu jennu kun yeroo ka'u mata duree irratti waan mataa namaa hawwatu tokkoon kahee walakkaatti irratti yeroo tokko waan ibsus angati silaa ittiin tilmaamtuun ol exaggerate godhee ibsee xumura irratti immoo eega kun akkana ta'e kun maaliif waan jedhu kaayyoo ofii fide yoo itti galchee hin beekta kanas. Kan biraa malinformation onni jennus jira baay'eedha bakka kanatti walumaa galatti bu'aan inni hojjetamuuf immoo maaliif yoo jette waa sadiif hojjetama. Tokko bu'aa mataa dhuunfaatiif maallaqa ittiin argachuudhaaf daldala gochuudhaaf garguddaan sooshaal miidiyaa daldalaaf oolee jira waan ta'eef bu'aa kanaaf bu'aa dhuunfaa ifaan ifatti kan gurguramu kan daldalamu ta'ee maallaqatti jijjiiruuf jecha jireenya hawaasa miiliyoonota biiliyoonotaan lakkaa'amanu rakkoo keessa kan galchuu jira. Kun karaa kan lammaffaa immoo bu'aadhuma konnekshinii intarneetaa keessa jiru biloogaroonni garaagaraa fooloowersoota isaanii baay'ifachuuf achirraa karaa konnekshinii keessaa karaa ati hin beekneen karaa ati ittiin daldalamaa jira dhimmi kun dhimma daldalaa ta'eera jettee karaa ati hin beekneen keessaan kan daldalamu jira. Suni bu'aa dhuunfaa namoota muraasa gabbisuudhaaf sawwannoo gochuudhaaf kan hojjetamu. Kan biraa immoo bu'aa hawaasummaati. Bu'aan hawaasummaa kun immoo maal irratti xiyyeeffata? Garee tokko ol kaasee kan miidhu. Waa lama irratti xiyyeeffata akka ilaalutti. Wanni lamaan inni fokaal godhee irratti xiyyeeffatu kun immoo waan isaaf daddaffiin galmaan isa ga'uu danda'u godhee waa lama irratti xiyyeeffata. Wanti lamaan kana keessaa tokko itinisiiti. Garee tokko yoom waraanee maaliinan ol kaasa maaliinan hidhina yookiin maqaa balleessee kaan irratti kaasaadhaan wanni dhaqame purposely sabummaadhaan gosummaadhaan wanni rukutamu jira. Inni kun bakka sensitive kan nu jennudha. Inni lammaffaa bakka ilaalcha amantaati. Qoratamee ilaalcha amantaa irratti dhaqame target kan rukutamu jira. Sanduuba distractioniin dhufu jiraata. Kun isa sadaffaati. Inni afuraffaa bu'aan aangoo bu'aan siyaasaa jira. Bu'aan aangoo bu'aan siyaasaa addunyaa jeneraalii hawaasummaa addunyaan keenya kun
dorgommiin siyaasaa jira. Dorgommiin siyaasaa sirriin jira. Dorgommiin siyaasaa dabaa immoo karaa malee deemee kaan miidhee kaan ol baasus jira. Achi keessatti fiigaroota irratti namoota bebbeekamoo ta'an irratti namoota influential ta'an irratti xiyyeeffatanii rukutuun jira. Bu'aan achi keessa argamu tokko maal inni namoota san distract gochuu hamileen isaanis akka tuqamu namoonni isaan hordofus akka amantaa irraa dhabu gochuu fi namoonni isaanii waliin deeman ilaalcha biraa keessa akka galanii fi daayivershinii wayii akka uumamu gochuudhaa fi namoota fiigar ta'an karaa sooshaalitiin ta'e karaa ikoonomiitiin ta'e karaa siyaasaatiin ta'e namoota beekaman tokko of duraa dha'anii maaliif waan namoonni ciccimoon akkasii bakka jiru galmi bakka gahuu hin danda'u. Dura maal gochuudha namoota fiigar ta'anii bakka tokko qabanii jiran san rukuttaa irratti jabeessanii sana booda maaltu dhufa yoo namoonni bakka sanii yookiin mooraaliin tuqamaa mooraalonni jennu mooraalin itikaaliin standaardiin jira. Namoonni utuu kaayyoo gaarii hojjechuuf deemanii yoo kallattii gara garaatiin wanni hin taane irratti fe'ame namoonni itikaal ta'an mooraal ta'an standaardiin isaanii namoonni beekan naamusa gaarii wayyummaa safuu kan qaban kunniin hin fedhan waan akkasii. Nagaan uummataaf hojjechuu yoo barbaadanii dhiibbaan akkanatti baay'ate maal godhu jala dabuun hin mala wayjannoon isaanii cimaan ta'an bakka saniin kaayyoon galma gahaa dhiibbaan itti deema bakka gahuu danda'a. Kanaafuu yoo laalte karaan inni ittiin deemu karaa namoonni irratti xiyyeeffatanii irratti hojjetanidha. Baay'ee gaarii dha. Asirratti si dabalu qabdu tokko uummanni keenya kan beekuu qabu akka uummata reef guddataa yerootti akkasuma hawaasa Afrikaa guutuutti soo fudhatte akka biyya keenyaatti soo fudhatte xiqqoo miidhaan isaa nurratti baay'eedha. Waa'ee miidhaa itti deebinaati. Mee dhiyeenyuma kana erga jijjiiramni amma jalqabamni kun jalqabeerraa kaaseeti odeeffannoowwan sobaa baay'eetu biyya kana keessa naanna'aa kan turanii iddoowwan adda addaatti miidhaan qabeenya irra ga'ee jira, lubbuu namaa irra ga'ee jira. Kun ammoo qaama tokko qofa irratti kan xiyyeeffatu miti, nama dhuunfaa irratti ni xiyyeeffata, mootummaa irratti ni xiyyeeffata, sabummaa irratti ni xiyyeeffata. Akkuma obbo Gazaaliin jedhaa turan kana dhaabbilee amantaa irratti ni xiyyeeffata. Kunniin miidhaa akkamii akka biyyatti nurraan ga'ee jiramee kan akkamitti xiinxaltume obbo Brooks? Eshi galatoon. Miidhaan haganan jedhamnetu ga'a. Most probably wanni gammachuu namaa kennu namni Itoophiyaa marti jechuun nama sooshaal miidiyaa irra jiru jechuu miti. Nama baay'ee xiqqoodha namni sooshaal miidiyaa irratti jiru. Kan immoo namni pilaatfoormii marsariitii kanarratti sooshaal miidiyaa hojjennu feesbuukii qofa jechuu miti, yuutuubiin jira, tiwiitariin jira. Pilaatfoormii kanarratti namni jiru uummata Itoophiyaa keessaa parsantii hagam akka ta'u qorannoo amma harkaa qabaachuu baannus nama xiqqaadha. Haa ta'uuti akka xiqqeenya isaatii miti dhiibbaan inni biyya irratti geessaa jiru. Akka biyyaatitti dhiibbaa guddaa keessa biyya galchaa jira. Dhiibbaa kana tokkoffaa wal shakkii uummata keessatti uumuudha. Kun immoo erga jijjiiramni kun dhufe booda mallattoolee jijjiiramni itti fuulduratti bahee keessa tokkummaa uummataa cimsuudha. Tokkummaa baroota darban keessatti uummata keessaa bahee ture. Uummanni wal sodaatee wal shakkee akka malee ija badaadhaan wal laaluutti galee kan ture sana jijjiirree obbolummaadhaan tokkummaadhaan eenyummaa keenya kabajnee fi kabachiisnee wal kabajnee wal ulfeessinee garuummoo akka biyya akka saboota akka ummatoota biyya tokkootitti tokkummaa keenya eegnee cimsinee deemuu qabna. Yaada jedhu shakkii keessa gara galchuutti namni akka wal shakku tokko sirriitti taargeet godhamee kan irratti hojjetame kanadha. Yaadichi jijjiiramaa kun booldidha, baay'ee guddaadha. Kana akka inni galmaan hin geenye pilaatfoormii kana fayyadamuun namoota sooshaal miidiyaa kanarratti waan kana fayyadaman keessaa taargeet godhanii kan hojjetan kanadha. Hin milkoofne hin milkaa'anis tokkummaa uummatoota Itoophiyaa wal shakkiidhaan goolabuun hin danda'amu. Garuu wal shakkiin akka uumamu immoo xaaranii jiru, itti haga tokkos itti deemanii jiru jechuudha. Kun immoo
wal shakkiin immoo maal akka fiduun beekama. Namni ollaan ollaa shakki, sabni oo saba shakki, amantaan oo amantaa shakki. Wajjin hojjechuun, wajjin guddachuun, walii abboomamuun, situ dursa anatu dursa waliin jechuun hafaa deemaa. Social interconnectionii kana hambisaa deemaa jechuudha. So kun hin ta'u garuu tokko kan taargeet godhamu tokkummaa uummataa wal shakkiidhaan jijjiiruudha. Namni akka wal shakku godhuudha. Lammaffaa immoo dhiibbaa fakkeenyaaf stable akka hin taane namni tokko wal shakkii adeemsifamu kanarraan kan ka'e namni bakka jireenya isaatitti, bakka hojii isaatitti kaayyoon isa guddisu, kaayyoo hojii itti hojjetu yaadur sodaa waan godhinnu laata ani narratti waa ta'innaa laata rakkoon akkanatti uumaminaa laata jedhee miila isaa diriirfatee taa'ee sammuu isaa gara hojiitti, gara misoomaatti, gara guddinaatti, gara barumsaatti akka hin goone akka sodaatu. Kun immoo dinagdee irratti rakkoo guddaa uumaa jechuudha. Tokko kana. Kan biraa jibbisiisuudha. Wal jibbisiisuu. Social media platformiin kun wantoota inni keessatti adeemsifamu keessaa tokko oduulee jibbiinsaa odeeffannoowwan akka malee qaama mootummaas dabalatee jechuudha. Mootummaas dabalatee namoota dhuunfaas dabalatee garees dabalatee sabas dabalatee amantaas dabalatee haayilii jibbiinsa irratti. Kanaaf wal shakkiin suni gara wal jibbiinsaatti akka guddatu. Wal jibbiinsi sun immoo attaak wal gochuutti akka deemu. Kun immoo ta'ee agarree jira. Fulla'ee akka parpazii isaanii akka isaan yaadanitti ta'uu baatus mallattoolee akkasii garuu iddoo gara garaatti agarree jira. Namoonni baay'een informationuma takkaan bahee wal ajjeesee du'ee lakkoofsa ganaa jedhee aga mootummaan ibsutti kan ga'e quba waan qabnuuf jechuudha. Adeemsi kun fudhatama dhabsiisuu fakkeenyaaf amma qaama mootummaa yookaan immoo mootummaa amma jijjiirama kana hoogganaa jiru akka fudhatama hin arganne yookaan immoo fudhatamoota inni argate san akka harkaa ba'an fudhatama argate san gara ija shakkiitiin akka ilaalamu akka waan soba ta'e hojiilee qabatamaa mootummaan kun jijjiirama kana fidee booda hojiilee qabatamaa uummannis addunyaanis biyyis arge cilee dibuu dhoqqee dibuu akka isaan mul'anne godhanii waan xixiqqoo immoo mootummaan taargeet godhee itti hojjechaa jiru itti deemaa jiru isaan guddisanii kan hojjetame xiqqeessanii kan immoo akka fuulduratti hojjetamu hoop kan irraa qabnu immoo xiqqeessanii akka waan homtuu hin jirre biyya kana akka waan biyyi kun gara gaararraa gadi kufaa jirtutti mul'isu fudhatama kana haayilii digireed godhaa deemaa jechuudha. Kun immoo walumatti qabaa mootummaas ta'e uummata biyya kanaa dhiibbaa keessa galcha. Insecure akka ta'u namni godhame mootummaan egaa fudhatamni isaa akka dhabama ta'u akka fudhatama qabus akka dhabu. Kana boodas akka fudhatama arganne immoo kan gootu ta'e biyyi akka biyyaatti dhiibbaa keessa gala jechuudha. Kanadha parpaziin social media irratti jibbiinsi yookaan immoo fake news kan jennu yookaan immoo duratti akka booliisii ibsatti gulantaalee isaanii garaagaraa kan lafa kaa'etti walitti yoo qabdu denial maal akka jedhamu deny gochuu fudhachuu dhiisuu fudhatama dhoowwuu diduu jechuun onuma ijaan agartu onuma hojjetame onuma immoo hojjetamuuf fuuldura xarapheezaarra godhamee minjaalarra godhamee itti deemamaa jiru akka homtuu hin jirre ija dinuuffatanii kana gochuu jechuun parpazii mataa isaanii waan qabaniif parpazii tokko immoo namni yoo lafa godhu maalan gochuu deemaa akkamittanii parpazii sana achiif godhaa tooftaalee akkamii fayyadamuu qabaa jedhee lafa kaawwata qaamni sunis jechuudha. Malee beesim jedhee ofumaa ka'ee social media irratti waa barreessee hin deemu. Viidiyoo of record kan godhamu, dookumentariin kan hojjetamu, YouTube irratti laayik godhaa, sheer godhaa, maal godhaa kan jedhamu bar sheerii isaa, deeliverii isaa, viyuu isaa guddifachuun sun parpaziin isaa
kana hunda yaada ofii keessatti galfachaa kaayyoo ofii galmaan jechuudha. Hayyee sitti deebi'a. Mee gara obbo Gazaatti deebi'a. Waa'eedhuma amma kun dhiibbaa inni biyyarraa fi wajjin jireenya uummataa irraa hangaa jiru kanatti wanti dabalata yoo jiraate keessaayyuu amma odeeffannoowwan naannoo Tigraayitti bahan bifa oduu sobaatiin jechuudha. Isaan kanneen kan iddoowwan adda addaatti wanta hin taane ta'eera jedhaniiti daddabarsan kanneen irratti fi dhiibbaa inni yeroo ammaa kanatti biyyarraa hangaa jiru kanarratti wanti dabalata yoo jiraate. Wannan dabaloo yoo jiraate obboleessi kan koo baay'ee kaasee jira. Akka biyyaatti yoo ilaalte biyya tokko qabna, hawaasa baay'ee keessaa qabna, miidhagina baay'ee keessaa qabna. Biyyi kun yeroo waan tokko irratti hojjennu, waan tokko irratti hojjechuuf yoo karoorsinu, even fuulduraafis yoo karoorsinu, yoo biyyattiin kun jiraatte irratti karoorsinu. Yoo biyyattiin kun jiraatte fuulduratti deemna. Yoo biyyi kun jiraachuuf immoo keessaa walamanuu lammiileen hawaasni naannoof naannoo sabaaf sabni amantaaf amantaan kaayyoo isaa gara guddina biyyattii kanaatti xiyyeeffatee fuulduratti deemuu fi wal hubachuuniif wal sodaa dhabuun wal irratti hojjechuu dhabuun jiraachuu qaba. Maaliif hin jiga biyyi? Gaafa biyyi jigee akka aadaa ta'e biyyoota hedduu ilaalaa jirta. Garguddaan isaa sooshaal miidiyaadhaan jigan wal irratti duulanii jiganii waan jige lafaa kaasuun meebii biyya tokko salphaa ta'uu danda'a. Saba muraasa keessa jira, amantaa muraasa keessa jira, aadaa muraasatu keessa jira. Jigus wal qabanii ka'uu danda'u ta'a. Biyya akka biyya kanaa immoo yoo xiinxallinee ilaalle duubarraa hanga as dhufe tamammaatti jigee jennaan akka malee jigee jennaan kaasuunsaa warri miidiyaan irratti duulanis eenyullee wal qabanii kaasuu hin danda'an. Kanaaf dura bu'aan riizaaltiin dhufu wanni sanarraa dhufuu danda'u maal inni jenne xiinxaluu danda'u qabna. Duroo biyyi jiraatti irratti hojjenna waan ta'eef. Isa kanaaf biyya bareedduu kan biyya immoo alaa ilaalcha biraatiinis yeroo garii ilaalamaa. Biyya immoo hanga dandeessee hin cimtee bilisummaa ofiitiin arra geessee nu boonsitu kana kan eeggatu nuyi. Maaliif sooshaal miidiyaan alarraa itti duulamuu mala parpazlii qaama alaatiin wannoo godhame kan alaasan yoo wal inni kan keessaa yoo wal ta'e difeensi gochuu danda'a. Digital miidiyaa irratti amma difeensi gochuuf kan hojjetamu hedduutu jira. Fakkeenyaaf waan alarraa Itoophiyaa irratti wannoo godhamu baay'ee jira. Isaan keessaan qaama tokko keessattuu waa'ee hidhaala gabbaayin wal qabatee dhiibbaa biyya kana irratti dhufu garee digital miidiyaa afaan arabiffaatiin difeensi godhu keessaa tokko ittiin boonu. Maaliif kan alaa wal taanee hin deebisne. Kan biyya keessaa irratti immoo kan sabaaf saba wal nyaachisu, amantaaf amantii wal nyaachisu, naannoof naannoo wal nyaachisu eeggachuu sirriitti nu barbaachisa. Biyyi kun harkaa kufnaan kufteerta ammas. Tu aadaa gaarii qabdu, tu qabeenya uumamaa gaarii qabdu, tu namoota barate lammii gaarii qabdu. Itu lammii gaafa biyyi isaa tuqame lubbuu ofii kennuuf dhaabatu kana hunda qabdu immoo takaallaa garaagaraatiin fuulduratti deemuu dadhabdeetti. Takaallaa kana kan jabeessu maalinni oduu sobaatii fi olola walirratti geggeeffamuu fi maqaballeessii walirratti geggeeffamuu fi wal cabsuudhaaf walii wajjin dhaabatanii ijaaruurra wal cabsuudhaaf walirratti hojjechuun baay'ee biyya tokkoof baay'ee ulfaataadha. Isa kanaaf kun itti yaadamee yoo hojjetame parpazli namni biyya ofii yoo beeke biyya ofii yoo jaallate an dhugaa dubbachuudhaaf lammiin Itoophiyaa ammamtu biyya isaa jaallata ammamtu biyya isaa keessatti of jibbeera isa jedhu xiinxallee bu'aan nuti sodaannu wayii argamuun hin mala. Kun maalirraa kan ka'e tokkoffaa deemsi durarraa hangarraa dhufe qaama tokko ofitti qabaa tokko rukutaa tokko kan ofii godhaa tokko diina godhaa gaafa sun kaan itti ka'e kaan ofitti qabaa akkuma mootummooleen guguddoon addunyaas akkanuma godhu qaama tokko ofitti qabaa kaan achi qabaa gaafa kaan laafe kaan asiin walitti jabeessaa meeshaa daldalaa godhatanii itti daldalaa biyyoota miskiina daakanii walitti rukutan kana yoo xiinxaltu biyya keenya keessatti maaltu dhufaa ture qaama tokko ofitti qabanii qaama tokko achi qabu qaama tokko akka waliin amanneef akka waliin deemanii bu'aa biyyattii kanaatii fi biyya kanaaf guddina barbaachisu akka hin galmoofne kan nu godhe ammaa kana. Utuu seenaan kun dhaabbate dhugumatti ani ogeessa diinagdeetii garamirraa garamitti akka deemuu danda'u jijjiiramni jiru nuti arguu dadhabnu kun garamitti deemuu akka danda'u waggoota muraasa keessatti eenyuuf uyifu. Maaliif siyaasa miti reyaalitii dhugaa lafa jiru. Nama siyaasaa miti dhugaa lafa jiru immoo xiinxaluun nu dhibu. Siyaasa jirus immoo nama siyaasa ta'uu baannes siyaasa san xiinxaluun nu dhibu. Haala lafa qabatama lafa kanarra jiruun
ituu wal qabatamee ittiin deemamee biyyattiin kun yeroo muraasa keessatti amma yeroo addaa miidiyaa addunyaatti kallattii taateerti. Kun dhiibbaa guddaas qaba bu'aa guddaas qaba. Biyyattii beeksiseera addunyaa irratti. Biyya guddoo tokko godheera. Nu keessatti immoo wal jabeessinee wal hidhannee wal qabannee biyya kana cimsuu dandeenya. Akkasuma addunyaa irraa immoo dhiibbaan qaama garagaraatiif qaama alaa bu'aa isaaniitiif deeman deeggaru immoo dhiibbaa nurratti uumaa jira. Dhiibbaa kanas ofirraa deebisuuf yoo warri biyya keessa jiru, warri barate, warri sooshaal miidiyaa irra jiru, warri dhageettii influenshaal ta'anii dhiibbaa uumuu danda'an biyyattii kanaaf akka dhaabbatan gochuudhaaf namni hunduu dhaabatee of ilaalee waan biyya ofiitiif hojjetaa jiru. Waan bu'aa isaaf qabu tokko eessan gaha jedhee tilmaamuu danda'a. Waan tokko jigsinaan bar nan jigsaa kaayyoo noo ta'e nan ijaarradhaan hin karoorfanne jechuudha. Dura kaayyoon nan jigsaa qofa yoo ta'e gaafa jigsiteeti karoorfattu immoo wanni jige badeera. Ol kaasuu hin dandeessu. Akka tol hin kaasne immoo kan ati jigsitee waan baay'ee sirratti hojjechuu mala. Kan jige kan jigiinsa keessatti miidhames waan baay'eetu miidhamuu mala waan ta'eef. Kanaaf waa hundarra waan ijaaramerra dhakaa dabalataa kaa'aa deemu waan ijaarametti dabalaa deemu malee aadaa biyya keenya fudhatte nu daa'ima seenaan dubbisa. Gaafa dargiin kufu sirni dargiin wanni dargiin ijaaree inuma jiraata hangi tokko hin bade wajjumaan daakama. Hanga maayibaasa garagaraa dhaqamee cabsamee saamamu tokko sun qabeenya uummataa. Gaafa sirni biraas dhufu dabareedhaan Afrikaa keessatti kan jiru maal inni waan ijaarame tokko cabsanii zeeroo godhanii kaa'anii ijaaruun amma akka biyya miidhuu beekamuu qaba. Kan fuulduratti beekamuu qabu bakka ijaaramerraa jijjiiramni amma dhufe kun akka xiinxala kan kootitti waan dabree ijaarama diinagdee keessattuu bu'uuraalee diinagdee waan darbe irratti dabalaa deemuudha waan ta'eef kan dhufus kan dhufaa darbaan nu hin dabarraa siyaasni tokko hin darbaa bulchi sirna tokko hin darba biyya kanarraa biyyi kun kaleessas jirti har'as jirti boris ilmaan keenyatti jiraata biyyi keenya immoo biyya keenya bakka nuti biyya keenya jennee irratti jiraanne lubbuu keenyaa fi maatii keenyaa fi qabeenya keenyaa fi abdii jireenya keenyaa kan itti godhanne yoo biyya qabaanne yoo bakki keessa jiru keessatti abdii yoo qabaanne yoo kaayyoon nuti karoorfannu tokko waan bakka irratti karoorfannu yoo qabaanne kunoo nu harkaa jige immoo baay'ee rakkisaadha waan ta'eef dhiibbaan inni nurratti fiduu danda'u guddaa waan ta'eef uummanni keenya keessattuu warri barate warri sooshaal miidiyaa irra jiru dargaggoonnis wal qabannee biyyattii kana diinagdeedhaan kuftee jirti uummanni keenya gara diinagdeetiinis xiyyeeffannaan guddaan gara siyaasa ta'ee jira. Sooshaal miidiyaa gara diinagdeetti deebisnee gara nageenya uummataatti deebisnee gara uummanni kun ittiin jijjiiramee of jijjiiru gara barumsaatiin isoo ilaalte akka itti jijjiiramnee kompiitanta taanee miidiyaadhaan akkana addunyaa irratti keessattuu hidhala gabbaayee wal qabate miidiyaalee addunyaatiif fookasii taanee jirra. Miidiyaan addunyaa guutuun kan dur Itoophiyaan beeknellee guyyaa irraa gabaasaa jira waan Itoophiyaa. Yeroo kana keessatti nu immoo dhugaatti Itoophiyaanota cimoo waan addunyaan irratti imeejii keessa kaa'atte san fakkaatu tokko uumuu qabna biyya keenya keessatti. Biyya keenyaaf abdii gaarii qabaachuu qabna. Akka abdii gaarii qabaachuu qabnuuf immoo warri hoogganan, warri ol ba'an, warri nu caala borii biyya kanaatiif yaadan wal qunnamtii jidduu isaanii, neetwoorkii jidduu isaanii kaayyoo biyya kanaa irratti uumatanii akka wal qabatanii deeman. Warri jala jirus immoo garee tokkoof garee tokkotti kaan jala galee kaan jala deemuutu hin ta'in akka qaamni wal dhabe mataarra jiru walitti dhufee wal simatu waliin deemu dhiibbaa gochuu malee garaagarummaa bal'isaa deemuun baay'ee miidhaan irratti fida. Sooshaal miidiyaan walumaa galatti feek niwus keessattuu oduun parpazli namni hin miidhama hawaasni tokko miidhama hawaasaa ni du'a hawaasni tokko du'a hawaasa sanaa ni kufa dhiigni dhangalaa dhiiga gara malee dhangaleessan bu'aa dhuunfaatti jijjiiruun safuu dhabu. Oromoo biratti Oromoon safuu qaba. Moraaliin Oromoo istaandaardiin moraalii fi tiksii Oromoo safuu. Safuu keessa immoo wayyuu jira wayyooma jira. Namni bakka jiruun duudhaan abbootii keenyaa duudhaan saba keenyaa kan saba Kuushis ta'e kan saba Oromoos ta'e kan saba biyya kanaas ta'e ituu danda'ame jijjiirama garagaraatu irratti jijjiirama fide malee namni hunduu tiksiinsa gaariidha nama ta'uudha. Keessattuu kan saba keenya kan saba Oromoo immoo baay'ee safuu gaarii qabna. Aadaa jiidhaa kaleessaa sana nu keessaan banne. Haala kanaan itti deemnaan immoo aadaan jiidhaan keenya kaleessaa safuun keenya kaleessaa sun bareenni nu keessa jiru sun sooshaal miidiyaadhaaf diijitaal teekinooloojii kanaan gara biraatti jijjiiramee akka biyyoonni baay'een aadaa safuu isaanii dhaban sana dhabuun mala. Nummoo garuu waan gaarii kana dhabuun nurra hin jiru.
moraalitiksiidha standaardiidha pirinsipilii nuti qabnu gaarii kana kan namuma keenya ofiifutti gammannu kana inni kunis eegamuu qaba yeroo waan tokko hojjan dhuma irratti wannan sii kaasu social media irratti warri fayyadamu tokko jennee itti gaafatamummaa waan hojjannu fudhachuu qaba kana yoon siin jedhu baay'inaan fake newsiin kan hojjetamu yookiin maqaa namoota bebbeekamooti maqaa jijjiiratameeti namni waan san uumu ofittuu hin amanne jechuudha silaa namni maal ta'uu qaba maqaa ofiitiin social media ana sin dura miidiyaalee hedduu irrattis kan hin dubbataa ture maal inni namni tokko social media yoo banatu profaayilii mataa isaatiin yoo banate maal qaba wanni inni ittiin banachuu dadhabu maal inni itti gaafatama consequence responsibility achirraa dhufu baqaaf jecha yookiin immoo maqaa namoota guguddaa balleessuuf jecha maqaa isaaniitiin bananii waan biraa hojjechuu yookiin maqaa namoota dhiibbaa uumaniitiin namoota hordofan waggaa 4-5 turanii bar maqaa ofitti deeffatu booda deebanii waan jiru remove godhanii hordoftoota sargachuudha kun maal godha bosona miidiyaan bosona kana keessa galanii biyya ofii diiguun gaarii miti maqaa ofiitiin galatanii waan biyya isaaniitiin mala jedhan post godhanii irratti waan maqaa keetiin waan jiruuf waan post gootu waan biyya keetiin siquuqe bilisaan post goote yoo irratti itti gaafatamte itti gaafatan waan dhugaa ta'e itti gaafatamummaa sin fudhata garuu dargaggoonni baay'eenii fi uummanni keenya baay'ee yeroo adda gara mitti irra sirrii ta'e kan fudhatamaa jiru kun maal inni maqaa ofii jijjiiranii galanii waan biraa hojjechuu inni kun biyya ofiis diiga biyya diiguu dura immoo maalummaa kan kee diiga fake newsiin istirii isaa filosoofii isaa olalte namni fake news irratti hojjetu dura gradually of dhabaa deema namummaa isaa jalqabaa san dhabaa deema akka oduu sobaa tokko uume uummata kana garagalcha bor oduu sobaa sana caalu uumuutti deema malee oduu sanirraa dogongoraa sanirraa deebi'ee bakka ofitti deebi'uu hin danda'u maaliin gradually ofis dhabaa deema hawaasni nama naga'u bal'atu barataa deemu moo of dhabaa yoo deeme biyya tokkoof distractionidha diigama guddaadha waan ta'eef isa kan karaa amantaatiinis namni hunduu akka biyya kanaatti amantaa qaba karaa aadaatiinis aadaa qaba aadaa babbareeda qaba waan ta'eef waan qabnu irratti wal kabajaaf wal jaalalaan waliin biyya kana utuu ijaarree waan gaarii natti fakkaata gabaabumatti. Baay'ee gaariidha. Mee gara obbo Biruuk deebi'a. Waa baay'eedha obbo Gazaaliin kaasaa kan turanii amma akkuma dura kaasee odeeffannoowwan sobaa kan baay'ee biyya jeequu danda'u baay'eedha iddoowwan adda addaati kan jiran keessaayyuu amma naannoo Tigraay irraa kan ka'aa jiran kunniin maal agarsiisu as qofatti miti kan dhaabbatanii qindoominaan kan hojjetamu biyya alaallee ta'ameeti kan hojjetamu kanaafuu maaltu mala akkamitti wanti akkanaa kun dhaabbachuu qaba wanta jedhume. Eshi galatoom especially yoo waa'ee aktivistoota yookaan immoo namoota social media irratti barreessan kanneen especially TPLF wajjin yookaan immoo juntaa TPLF awwaalame wajjin wal qabate namoonni yooruma kanallee akkuma hundi keenya agarree viidiyoon garagaraa hin baa suuraan garagaraa hin baa yaadoliin garagaraa hin ka'u influence uumuudhaaf mootummoota biyyoota alaa akkasumas dhaabbilee influential ta'an biratti mootummaa kanarratti dhiibbaan akka uumamu gochuudhaaf alliance argachuudhaaf support argachuudhaaf dhugaa akka isaan qaban mootummaan Itoophiyaa tarkaanfiin seera olaantummaa seeraa kabachiisuuf akkasumas immoo biyya badiirra hambisuuf tarkaanfiin fudhate san dogoggora akka ta'e mul'ifachuudhaaf ammas mootummaan dogoggorummaa isaa kana itti fufaa akka jiru agarsiisuudhaaf waan adda addaa kana produce gochuun isaanii jes expected wanna eegamudha garuu namni sobarra dhaabbatee dhugaa haasa'uu hin danda'u from the very beginning jechuudha. Juntaan TPLF hojii inni raawwate badii inni biyya kanarraan ga'e waggoota 27 darban osoo iyyuu dhiisne yeroo dhiyoo kana ji'oota 3-4 kana ji'oota 5 dura raayyaa ittisa biyyaa Sameen Izii irratti hojiin inni raawwate gantummaan inni raawwate biyya kana keessatti argamee hin beekamu. Ndoom namoonni tokko bara 1984 loltoota ABO yeroo sana kaampitti galan waliigaltee yeroo sana ABO hoogganan wajjin namoonni taajjaban bakka jiranitti
waliigalteen godhamee raayyaan aboo yeroo sanaa hidhannoo hiikkatee akka kaampii galu eega godhamee booda halkan bakka kaampii galitti galanii fixan. Kuni dhugaa uummanni Oromoo hundi mataadhaa qabudha. Faaktidha kun. Isatu copy paste ta'e kan jedhu jira namni baay'een. Soba cubbuu akkanaa irratti dhaabbatanii mootummaa kana cubbamaa gochuuf yaaduun eessallee nama geessu uummannis dhugaa realitii jiru akkana godhee uummata beekudha uummanni amma jiru. Hojii juntaan TPLF waggoota 27 darban godhe dhiisneti baay'ee isa dhiisneti jechuudha. Namni gara du'aa deemu hoomicha qabata bishaan namni bishaan fudhatu hoomichi qabata kan jedhamudha. Waan akkasiitu amma ta'aa jira. So maalidha? Especially gara ummataatiin gara dhaabbilee garaagaraatiin gara namoota social media fayyadamanii fi gara mootummaatiin waan baay'eetu eegama. Waan kana ofirraa qoluudhaaf. Kana garaagaraatiin haala garaagaraatiin arguu dandeenya. Garuu majorly purpose isaanirraa ka'uu qabna. Fakkeenyaaf mootummaa gurraachessuu blackmail gochuudha. Inni dura. Mootummaa blackmail gochuun tarkaanfiin mootummaan hojjetaa jiru hojii inhuman ta'an yookaan immoo human rights abuse raawwachaa akka jiru mul'isuudha. So kun immoo mootummaa irratti pressure gochuudha. Pressure uumuudha. Gara especially gara qaamolee biyya alaa jiran jechuudha. Kanaaf hojii hojjetamaa jiru egaa olaantummaa seeraa kabachiisuun lolli sun egaa dhaabbatee booda uummata Tigraay dhaabuu deeggarsoota uummataaf barbaachisu geessuu irratti hojii mootummaan hojjetu publicly sirriitti agarsiisuu barbaachisa. Kanaan ala immoo odeeffannoo sobaa bahan odeeffannoo dhugaa isa kan akkuma fact check jedhamee amma yeroo lolaasan akka dafee fake news kan immoo miidiyaaliin alaas oduu isaan baasan lakkii kanaa miti dhugaan kana jedhanii akka achirratti mirkaneeffamaa soomni hoggasuma waan du'uu danda'u waan ta'uuf jechuudha. Kanaaf akkasitti mirkaneessaa deemuun namni fake news saniin fudhatamuu akka hin fudhatamne akka isa dhugaadha jedhee akka hin fudhanne ni gargaara. Aktivistii yookaan immoo namni social media irra jiru kun immoo check gochuu bitaa mirga isaa ilaaluu. Fakkeenyaaf viidiyoowwan ba'an stuudiyoo keessatti viidiyoon produce godhamee qaamni viidiyoo san reek godhu waraabu kan waan inni dubbatu jechootuma inni achitti viidiyoo san irratti inni fayyadamu eenyuun sensationalize gochuuf miira eenyu kakaasuuf miira eenyu immoo cabsuuf maal gochuu wanni akkanaa kun xiinxala guddaallee hin barbaadu easily wanna ilaalamuu danda'u dafanii emotional ta'uu baachuu. Kanaafuu itti fayyadamtoonni miidiyaalee hawaasaa kunneen wanta like fi share godhan kanneen share gochuuf like gochuun dura dhaabbatanii bitaaf mirga isaa dhugaaf soba ta'uu isaa mirkaneessuudha wanta jechaa jirtu baay'ee gaariidha. Mee gara obbo Gazaalitti deebi'aati durallee kaasaa turtanii uummanni maali haa godhu? Mootummaan hoo karaa seeraatiin maal haa godhu? Odeeffannoowwan sobaa daddarbanii wajjin jireenya uummataa jeeqan nageenya uummataa jeeqan uummataaf uummata walitti buusan uummataaf mootummaa walitti buusan even hiriyoota mallee kan walitti buusu waan ta'eef maal haa godhu? Akka biyyatti biyya ijaaruun kan mootummaa qofa waan hin taaneef hunduma isaati biyya ijaara waan ta'eef kanaafuu dhimma kana jalaa bahuudhaaf yookaan rakkoo kana jalaa bahuudhaaf maaltu maalirraa eegama? Keessayyuu uummatarraa maaltu eegama? Mootummaarraa maaltu eegama? Baay'ee gaariidha. Gabaabinumaan yoo ilaalla uummatarraa wanti eegamu uummanni dhimma biyya isaatti abboomuu itti dhiyeenyaan hordofuutu isa barbaachisa. Tarsiimuuf sagantaa biyyattii kanaaf bahe hunda itti abboomee karoora fuulduraaf karoorfames eenyuufi jedhee kan kootee fudhate san booda waan biyya isaatiif tolu hunda gaafsan addaabti godhaa deema. Waan biyya isaatiif hin tolle deemsa isaatiif maatii isaatiif hin tolle difeensi godhaa deemuu danda'u qaba. Uummatumti mataan isaatu waan biyya isaatiif karoorfame itti dhiyeenyaan yeroo tokko jira. Kan waanuma karoorfamuuf deemsuma tokko quba hin qabne gaafuma oduun tokko gadhiifame qofa socho'an jira ta'uu hin qabu. Jalqabumarraa biyyi biraa olaalte
Ikoonomiin biyya tokko guyyaatti ammam gabbu'ee guyyaatti ammam ol ba'ee hordofa. Lammiileen biyya sana maaliif gadi bu'uun dhiibbaa isa irratti fida ol ba'uun bu'aa isaati. Siyaasnis dhiibbaan irratti dhufaa jiru maali jedhee xiinxaluu qaba. Dhiibbaan dhufu isa manatti isa dhaqqaba yoomuu kallattii qabate isaaf jireenya isaatiif gaarii ta'a waan ta'eef fiidbaakiis kennuu danda'uu qaba. Hawaasni bal'inaan kanarratti waan biyya isaatiif tolu irratti hojjechuu qaba. Gara mootummaatiinis yoo ilaalle gara mootummaatti darbuun dura illee kaasaa turtan keessaayyuu duudhaalee uummanni biyya kanaa qabu keessaayyuu gama amantaan illee ilaaluu hin dandeenya. Namni biyya quraanni lallabamu keessatti biyya wangeelli lallabamu keessaayyuu odoo suubaa kanatti fayyadamuudhaani namni nama ajjeesuu uummata walitti buusuu even hordoftootuma amantii tokko gidduutti walitti bu'uunsa uumuun kun eessaa dhufee wanta kana keessaayyuu uummataan wal qabsiiftan. Kun kan inni irraa dhufu akka durasiin jenne sooshaal miidiyaan impaaktii qaba. Aadaa, noormii, kastamii biyya tokko keessa jiru irratti dhiibbaa qaba. Dhiibbaa godhaa yoo dhufe maal aadaa kee keessaa si baasaa deema. Amantaa kee keessaa si baasaa deema. Waan ati gaariidha itti qabattu keessaa si baasaa deema. Giraajuwaaliitu haa ta'u hin beekin. Namni biyya kanaa jalqaba kan kaasetti namoota amantaa hordofudha Itoophiyaa. Namoonni amantaa hordofan hundi amantaa isaanii keessatti miidhaa wal irratti qaqqabsiisuun sobuun yakka akka ta'e hunduu inuma beeka. Fakkeenyaan musliim fatabayyanu quraana keessatti kan jedhamu waan tokko oduun tokko dhufee dura dhaabadhaa addaan baafadhaa filtar godhaa waan sana. Hangam dhugaadha hangam soba jechuudha. Kan biraa kan jiru namni tokko inni rajula yulqii bikalima لا يلقي لها بالا فيهوي بها نمي توكو جيتشا توكو هاسا فيك نيوزي توكو مترتي قديس جيتشي سن يرو سنتي نمدالو يندندو عنجن نمدالي أولو متا ديستراكشي قدو دندا كل بوريس ركو إسا كتاي إفسا منتان كان في ديم سكيست يرو دراني ودون صباكم كاتوري ميد أماتوري هواسني بلان والمرجفون في المدينة جد أمي هنجر التاسع ما كمان تا مسلمات تون ستي أمانتان هندو كسكاب والرجيكم سجرا جرا ومن الرت تيفتة أمانتان بيزنسا الرتوجة كم مالتا سوشيال ميديا أمانتا جلاستي كوسي ومتا أتشي إيبا هذا كي نتو رفته هذا نسبة كابو نني سوبا جالة تنجر صبدو دجلا وموما صبدو أفان كم ينور رفته أفان كان وجد جرده صبدو نرام أنما لا فجرو كان الرتي صبني كباجنتو صبني الرب كنافو ديمي مالتا جرا أممو صوبا كان الديمي نيا ددا سرنا دربه كيستانيس هرمانا غودا غوچان توري سوشال ميديا دا amma humna kooti namoonni guddaan na beeku isaan beeku kana goonee dhiibbaa irratti agoon sammuun keenan eeyyamu dhugaan jiru yuu isaga waan biraa uumanii gara naan uumanii dhaqanii wannati uumtu sun beekamaadha waan qaama tokko dhaqee tuqamuun qabu hawaasni biyya kana sirna tokkoof siyaasa tokkoof jecha tuqamuun qabu waa yeroodhaaf darbuuf jecha akkan dura siin jedhe hawaasni kun jalqabarraa biyyattii kana qabee as dhufe ituun baratiin abboonni akaakayyoonni abaabayyoonni biyyattii kana tuun baratiin qabatanii as hin ga'an numuu hadha yeroo barannetti biyyi kun harka deegamuu qabdu yeroo hayyoonni meeqa jiranitti biyyi kun deegamuu qabdu kanaaf maal ta'uu qabna aadaadhaanis aadaa keenya duudhaa jiidhaa gaarii sanaan kabaja keenyaan akka amantaa keenyaattis akka amantaatti deebinee sobarraa fagaannee oduu sobaatiin wal jeequuf rakkoo kanarraa fagaachuu qabna gara hawaasaatiin kanatti fakkaata. Gara mootummaatti yoon dhufe maal gochuu qaba yoon jedhe mootummaanis deemsa istiraatiijii mataasaa qaba. Karaa irratti deemuu qaba. Siyaasni mataansaa siyaasaa kallattii ittiin biyya kana fuudhee bakka tokkoon gahu karoorfateeti kan deemu. Waan karoorfatu kana keessatti sirna darbeerraa waan darbeerraa mootummaan barachuu qaba. Wanni darbe dogongorri darbe akkan deebineef wanti wayyaanee fuudhee dhaqee bakka sanatti galche yakki uumamaa deeme duuba naman deebisu. Yakki yoo uumamaa deeme fuulduru yakkumatti si oofu. Maaliif nan dhaabadha yoo jette qaama yakkaa duubaa si gaafatu jira waan ta'eef. Hamma dandeesse amma dhumaatti wanni wayyaaneen dhaabachuu dadhabanii dhaqanii hamma dhumaatti kufanii maaliin waggaa 27 keessatti distiraakshiniin isaan biyya kana irratti keessattuu saba keenya irratti ikonoomikaalii politikaalii wanti uumame waan guddaadha waan irraanfatamu miti. Kun deemee gara hin taanetti deema. Kanas fooyyessuudhaaf
yeroo hunda wal kuffisanii kaanii ol ka'uutu hin ta'in wal hirkaa fuudhaa akka nama ispoortiin jira miti ulee wal hirkaa fuudhaa deemansa fiiganii bakka dadhabanitti ulee qaama biraatti kennanii fuudhee sun adeemuuni nagaadhaan karaan nagaadhaa kan dadhabe ulee dabarseera kan ulee fuudhe hanga galmaatti fiiga fudhate deemsi kallattiin fuulduratti deemuu qabu akka dhuunfaa kootitti kanatti fakkaatu haala sana irratti hundaa'ee hundaa'amachuu qaba kanarratti hojjechuu qaba dogongora darbirraa barachuu qaba mootummaan fuulduraaf immoo haala hundaan miijessee waliin deemee biyyi kun galma geessii biyya wal dhaga'u biyya ittiin isa keessa jiru aadaan isa keessa jiru baay'ee wal danda'uuf wal dhaga'uudha waliin jiraatuudha waan ta'eef lammaffaa immoo mootummaan waan ummata emotion godhu waan miira ummataa sensitiif ta'e tokko sirriitti daddafee irratti hojjechuu qaba fakkeenyaaf waan ani hin barbaanne waan ummanni kan koon barbaanne waan aadaan kan koon barbaanne waan biyyi kunis immoo leegaalii hin barbaanne yoo hojjetame fakkeenyaa loogoo asxaa tokko seeraanis kan hin jirre ummannis kan hin feene tokko yoo qaamni biraa immoo dhiibee ol fuudhe kun immoo sooshaal miidiyaadhaan dhiibaa jira wal dhiibuun ammas jira san irrattis hojjetamuu qaba waan hundi fudhatu biyyoo fi kan jaallatamu maaliini loogoon kan biyyaati hunduu jaallatee tokko godhatee fudhachuu qaba ituu kan biyyaa ol kaasanii mirmirsin kan ofii yoo mirmirsan kan biyyaa qaamni tokko jaallate kan biyyaa qaamni tokko immoo jibbee kan ofii yoo jaallate kun miidhaa guddaa fida maaliif sooshaal miidiyaa irratti naan argaa rakkoo sooshaal miidiyaa ho'isu ta'e tokko kan jiru kan asxaan loogoon kan biyyaa kan duudhaa kan maalii kan dhuunfaa kootiin naa kabajamuu qaba dhuunfaa kan korrattoon asirratti godhadhe garuu teessoon kun kan nama biraati ana tarras jira bor kamera kan ummataati waan dhuunfaa kootii akka dhuunfaa kootiitti beekuun qaba malee waan dhuunfaa kootii waan ummataatti achi dhiibuun qabu yeroo waan akkanaa godhe maal inni qaama biraa gara biraatii jeeqaa jira waan ta'e waan akkanaa sooshaal interaakshiniin ismuuzii akka ta'uudhaaf mootummaan kana irratti sirriitti nu hojjechuu qaba. Baay'ee gaariidha. Yeroo na jala deemaa jirti waan ta'eef keessaayyuu wantoota akkana sensitiif tan kanneen keessatti mootummaan dafeeti deebii kennuu irratti wanti jettu yoo jiraate daqiiqaa muraasa keessatti daqiiqaa tokko yookaan. Distraction isaa guddaadha. Namoonnis social media irratti wanni sensitive ta'an kana wanni filataniif dafanii emotional wanna godhaniif. Fakkeenyaaf wantoota akka amantaa, wantoota akka sabaa, wantoota akka immoral ta'an, wantoota highly safuu ta'an. Viidiyoodhaanis yookaan immoo sagaleedhaanis yookaan waraabanii yookaan immoo barreeffamaan kun jechuma namni tokko jechuma hogganaan tokko dubbatee irraa jecha takkallee keessaa dabsanii kan jedhe kana jechuu barbaadeeti jedhanii sensationalize yommuu godhan qaamni mootummaa dafee react gochuu qaba. Even hoo dogoggorichi illee raawwatee jira ta'e confirm godhee dogoggorri kun raawwatee jira qaamni dogoggora kana raawwate qaama akkanaati qaama mootummaa ta'e kan akkanaati tarkaanfiin akkana irratti hin fudhatamu jedhe jechuun fake newsiin isarratti hundaa'ee baay'een produce ta'uuf malu hambisaa jechuudha. Baay'ee gaariidha yeroo waan hin qabneef dhiifama haa guduunfinuuti keessaayyuu oduu sobaa daddabarsinee biyya keenya miidhuu irra of qusanneeti biyya hunda keenyaaf taatu ijaaruu keessatti maal gochuun nurraa qaba daqiiqa lama. Wanni nu gochuu qabnu heeluu baay'ee simatti tola wanni ati gochuuf deemtu waan biyya keetii gootu ta'e waan ta'eef yeroo makaatoo biyya kootiin godha itti waan biyya keetii tolu goota waan ta'eef wanni biyya keetii tolu immoo hundaaf tola waan ta'eef wama biyya keetii tolu itti karoorsite san biyya kee jechuun namoota dhaabbilee biyya qabduudha dhaabbilee gurguddaa biyya qabduudha amantaaleen duudhaaleen biyya keessa jiran hunduu kootii itti yoo fudhatte gaafa waa tokko hojjechuuf deemtu kootii dhuunfaa kan kootii hojjette kan biraa miidhaa jirta. Wannan kootii jedhee fudhadhu kun akka biyyaatti immoo yoo ilaalle view biyyaatiin yoo ilaalle maal naa fakkaata yoo jette yoo jaalalli biyya keetii immoo si fuuldura jiraate wanti gootu sin dhibu waan biyyaaf tolu waan lammii keenyaaf tolu waan gadadoo keessaa nu baasu waan ilaalchan taane keessaa nu baasu waan jireenyan taane keessaa nu baasu waan biyya bareedduu kana keessatti mataa ol qabannee deemne irraa hanga irraa amma achi akka mataa gadi hin qabanneef daran mataa ol qabannee wal qabannee akka deemnuu fi addunyaa keessa jiraannu kanaafis Itoophiyaan haala kanaan itti fufnaan fakkeenya gaarii taate waan ta'eef akka fakkeenya gaarii taate ilaalcha addunyaa positively itti qajeelu akka goonuuf biyya keenyaaf haa dhaabannu jechuudha nan barbaada. Hayyee baay'ee gaariidha keessumoota keenya dhimma odeeffannoo sobaa daddabarsuu fi miidhaa inni biyya irraan ga'u irratti ibsa bal'aa waan nu kennitaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha.
Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya mariin keenya kan dhimma oduu sobaa daddabarsuu fi dhiibbaa inni biyyarraan gahaa jiru irratti mari'ataa turre kanumaan goolabamaa mariisisaa kan isin wajjin ture an Haayiluu Miidhaqsaati kabajanii jaalattanii filattanii waan daawwattaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha marii biraatiin hanga wal agarrutti turtii gaarii. Achin kattaamuri kootu